Milkiin karaa kophaa ta'uu danda'a. Karaa cimaas ta'uu danda'a. Karaa qormaataas ta'uu danda'a. Kun garuu kan ta'u nama maroofi miti. Isaan akka looniitti namoota biraa hordofan eenyummaa isaanii yoomiyyuu beekuu hin danda'an. Garuu isaan karaa ofii filatan kan maalummaa fi eenyummaa isaanii keessatti argatanidha. Isaan kophaa balali'an kochoo cimaa kan horatanii fi isaan kophaa miila kaafatan kallattii sirrii kan qabatanidha. Sababni isaas dandeettis ta'ee humni kennaa Waaqaa qofa osoo hin taane wanta nuti guyyaa irraa gara guyyaatti muuxannoo fi ogummaa nuti shaakalluun dagagsiifamudha. Horachuus ta'ee fooyyeffachuu ni dandeenya jechuu kooti. Kanaafuu obboleeyyan koo yeroo keenya sirriitti itti haa fayyadamnu jechaa naannoo keenya haa ilaallu. Kaaba, kibba, baha, dhiha maal argitan laata? Wantoonni naannoo keenya irra jiran hunduu kan guyyaa har'aa jireenya keenya guyyaa irraa gara guyyaatti itti fayyadamnu kan uumaman namoota nuun dandeettii addaa qabaniin osoo hin taane namoota ofitti amanamummaa cimaa qabaniinidha. Wanta barbaanne gochuu ni dandeenya. Salphaadha jechuu koo osoo hin taane ni danda'ama jechuu kooti. Hin danda'amu taanaan hin uumamu tureeyyu. Addunyaan har'aa namoota ofitti amanamummaa qaban barbaadde. Addunyaan har'aa namoota si'aayinnaa fi onnee sammuu milkaa'aa horatan barbaadde. Maaliif jennaan muraasa waan ta'aniif. Maaliif jennaan namoonni hunduu akkas ta'uu waan hawwaniif. Atis taanaan karichatti mul'isi. Ilaalcha sammuu keetis cimsi. Ofitti amanamummaas horadhu. Kana raawwannaan ofii keetiif qofa milkaa'uu osoo hin taane isaan milkaa'uu barbaadan hundaaf fakkeenya taata waan ta'eef. Kophaa kees taatu addunyaan dorgomuu hin dhaabin. Sababni isaas ni jijjiiramta waan ta'eef. Waan haaraa barta waan ta'eef. Xiinsammuu cimaa horatta waan ta'eef. Namoota hojii cimaa hojjetaniif kabaja laatta waan ta'eef. Onnee addunyaaf yaaduu horatta waan ta'eef. Dukkana keessa fagaattee seenuun sodaati. Dukkana booda ifa argita waan ta'eef. Kana hunda raawwannaan ati sammuu cimaa horatteerta. Fageessitee argita waan ta'eef. Dorgommii cimaan dorgommii ilaalcha kee wajjin gootu waan ta'eef ammati mo'atteerta. Dorgommii barbaadde keessa seentu injifannoon kan keeti. Eenyummaa keetti boonta waan ta'eef injifannoo keetiin gammadda waan ta'eef. Sababni isaas akka ormaa osoo hin taane akka mana keetiitti jiraatta waan ta'eef. Kabaja namoota birootiif laachuudhaan inni guddaan immoo kabaja ofiifis qabaachuudhaan.